نبي كان عليه الصلاة والسلام كجو حديث خيستي من بنى مسجد لله بنى الله له بيتا في الجنة نمني مسجد ربي في جار ربي من جنة الجارة فيه. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harkafuuni akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo nageenyi rabbii tokkichaa bakkuma jirtan marattee seenaa dhaqqabu jechaa kutaa lammaffaa godina Harargee Bahaa aanaa Mayyoo Muluqqee ijaarsa masjiida guddaa masjiidun Nuur kan magaalaa Huseetti argamu irratti ulamaa'onni keenya wal duraa duubaan yaadanuuf laatan kan isin biraan geenyu taati. Sheeyni keenya kabajamoo fi jaalatamoo Sheek Muhammad Bakar ummata muslimaa kan biyya keessa في بيالاتيف إرجاء أمة مسلمة مرaf دامنين كان اسم برانجين يتاتيم هم تمرس جنتا خيناتين ولين داود داخن سنين جوانيس محمد أحمديم جمانومان أكنو داوتن كبجاداني سنافيرام. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أبولين مسلمة كم بهجرتن كان بهجرتن كبية خيسا كم بياله بقربين نجا والنور سيسل سنينجا إني أستي دامتشو بربانة وام برا ودون تين مسجد وجودا خنا خنا سن داوة كيسا وبوليسي خينيا يادا جرهون ده يصير تبصادة مجرهنا إسخن نبي كان عليه الصلاة والسلام كجو حديث خيستي من بنى مسجد لله بنى الله له بيتا في الجنة نمني مسجد ربي في جار ربي من جنة الجارة فيه خناف أوان برانجو نمني لفتنا نقرتني لفتتون كنوا أكنا جرتي دامني ساخون أكنا جرا قبان ساخون أكنا جرا وانا دادا أكما جرت هم اللتا صلاة خين يسر روبا خان خيسا أو القلفن جنة قلبي دان مسيرنون أدوك وفران الراقات ديسيس روبا وفران الراقات ديسيس أما مدورن جارم نجي من خوان الراقو ستنكبو كون الكنا ستايل اللبا كون غيا ستايل اللبا كون ديمي وافدا ومن نستيقو قبر راكمو بليين كيا ندور جانسنتي بيلدار رانك أرشيد قوراتي نمني هندير ماتي جيشو دو تقول رانا فينا سينجي جيشو كناف أما أنت نامو غرغار سخيسنتي ومن إسلاما أكنو غرغارو تهاجم نجرا مسينو كون حاجم جرا نمني جنة سنبر بعدن خربين إسيني لا فيستيقو قبضن أكاونتي مسجد خنارت أكنو خيسن مغا ربي تنخنوان دامتشو بربادا ربين جزا إسيني آخفلو إسين تو واحد دو أدو إرتون بربادو إجان نو أركا ربي إسينا أركو نو أركا جيشوان بربادي أنو فلتي أمنتي إسلاما. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد بلين إسنيس كهذا نورافور رافور في غلطو ما جالا أكسمت شيكان كن يودونيس أكسم أماسي أرمبوداس هوني مسيني بربادو مسكوتا جلهنا مسكوتا كذا ديدة ميلما هولان إسقرا سدتيني جيسي ولا خرج برابانا ترجم توجين إنه هوني سي مس برسافي كم في الرامة اتصالان فني لفاتي سنجيرو رومي سني بربادا كامسا هن علافي خيساني ستول شورا بربادا أكسيتيجا واني إني قافت أملي وان قد دارا ومني خيني خمسلمة خبيجة خيسة جروبي خبيجة لا جرتنيس أكسيتي وربي نسني لا فيسين نورجار عدد شورا بربانا. الصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. وبليان كينيا كانوا دفتني الراخر نور أركو لقد كانوا دفتني لين جزاكم الله خيرا جنة ولما كينيا لين يحان جلبوان الإسلامات في ولما كينيا ولي قال لين يادني بكانت ترجموا له جزاكم الله خيرا أما بودا وانتي ولد دامن وبليان كينيا كانوا أجرتن كانوا دقيسن كان ألاف كيسا بوفدا اسنين جنة جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم توتون أفرتم نم أفتوكت بعدا نم أفتني فنفنا دكاجانسن نم يوان دندي سنين أكاد أمسما شيكن نافي من دبتني جت رمو يرومي ماتود يدبين هفتمال يدبين نفرين رمته ونين دام مدوان دام سا علماء دام متغنى دام بدي أكوانتي أسيرتي إرجمتو خيسة تكاتي جتين تفاتني قدرتي جتين لكيلوتني أكادر بتني بيجي أغرتني ولالين أغرتني خدمة أركارا وني ربينجي أدورا أركارا تجعلا خنافو خنوكماس كيسة أغرتن كنا
akka dirmatan ni bu'e manni kun ni tattaafate irraa dhaabbatu malee hakkarraa deeffachuu malee humaanaaf kan keessa jirtan fi kan alaatis akka wanti irratti waan rabbiin isin laaffise gammadaadha darbattanii masjida kana mana rabbii kana akkuma shee Muhammad keenya jetti man banaa beeytan min buyuutillaahi bana Allahu lahu beeytan fil janna ya nabiyyin namni masjida jaari rabbiin nam takkarra odoo hin dhoofne biratti fooqi ijaaraa fi fooqi san ijaarachuudhaaf waan dandeessan akka wanti irratti ka darbattan isiniif dhaamna isinif dhaammanna alhamdulillahi rabbil aalamiin المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا جنبي مؤمنا فكجار مياتي غرين غري جبيتي وشبك بين اصابع بساولد بكجرها والجبيسنو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله شكرين كربيتي ان علماء تينيا وان سلاجا ان جتيتي فيتي امو امني مسلمه ككيسا في علتيس اركم namni shahaadaa waliin qabnu kan qilbaa waliin qabnu kan nabiyyii waliin qabnu kan kitaaba tokko waliin qabnu hundinuu ka afaan garagaraatiin dubbatu kan shahaadaa fi obbolummaan laa ilaaha illallah takkanu goote bakka jirtanitti akka qoodarraa fudhattan akkuma ulmaa'iin keenya juutti antanumaan assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakatuh. الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبلين كينيا خبجمتو علماء تخينياتو هاسهت أموره كوني أولا نوايا أني علماء جانبندي بوتقله جلك أبرتي أمتها خنا أدي تنرد أبتني مسجد خنا بوريسني ربي نسان غرغاري xiqqoo qabaniin beelawaa agabuu bulaa ciisaa ka'aa sadarkaa kanarra warra ga'e kana akkuma hirmaannaan jirtuu fi du'aa'iin jirtutti ummatuma kanaafuu rabbiin akka du'aa'ii kana qeebaluu annaa hadhaaf hin jaa jechuudha. Jalqabaa isa kanaan hawaasa maratti dhaama jechuudha. Alaa fi keessattis ummata kana rabbiin akka isaan gargaaru akka isaan utubuu rakkoo hamaa kana jalaa rabbiin akka isaan baasu jechuudha. Egaa rabbiittis hawa masgida kana ijaaruuti rabbiin akka isaan gargaaru anis gama kiyyaan du'aa'iin isaanii hawwa ummanni islaamallee du'aa'ii akka isaanii godhuun yaada kennuu barbaada jechuudha. Inni biraa immoo masgiidni akkuma haasawu kanatti ijaaramee sadarkaa kanarra yoo ga'ellee wanti isa hafe kana caala jechuudha. Wanni isa hafe isa kana caala hojiin ganaa inni kun barbaadu. Uummanni kun qabeenya kennuu bira kutaniiti nama waan kennu dhabee lubbuu isaa kennee jira biyya tana keessa. Hanqa masgiidni kun xumuramutti hanqa inni jiru an tola oolaadhaa isa kanaan wajjin hojjedha jee warreef kennellee inni jira. Kanaafillee rabbi rahmata haa godhuufi keessattillee warra ibaadaa godhu hawaasa kanallee rabbi haa godhu jechuudha. Kanaaf uummanni keenya warri alaa fi keessaas daawwattanii miidiyaa kana hordofuu jirtan hundinuu abbootiin qabeenyaatis kan qabnes hundi nama islaamaa yaadni bal'aa kenname kanumarra bu'uura godhachuudhaan masgiidni kun ni jalqaba malee hin xumuramne laaltanii gartanii hundi keessanuu waan ulaa maskootaa fi kana kan jennu qofa biyyee tana qofa waan laalluumi inni kun wanni isaafu hedduu namni masgiida ijaaree beeku waan isaafu isuma kan arguuraani beekta waan ta'eef jecha alaa fi keessaanis waan rabbi isin laaffise akka gootaniin isinin jedhanii wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبيه الأمين وآله الطيبين الطاهرين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتنا النين دبي نجار قارين يروم ما نملة دوفم مامتي ما شاء الله إسني سبلة وان كينيا خبيجات هنا خيس جرتني في خبيجة على جرتن هم بخيسنو أكما علماء كينيا إسني دامنتي وان كان أرانتنا hanga rabbi isinii laaffiseen bira dhaabbatuudha kabajaa fi ulfinaan isinirra barbaanna galatoomaa rabbi isinaa barakachiisu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد duraan dursee daawwattoota keenya kafooddaa kanaan nu daawwachaa jirtan kan biyya keessa biyya alaa jirtan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh isin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan har'a wanni asitti argamneef masgiidni nuti keessa dhaabbachaa jirru kun godina Harargee Bahaa nama Mulqee magaalaa Huseen keessatti ijaaramaa kan jiru Masjidun Nuur kan jedhamu jechuudha. Masgiidni kun bara 2013 eegalamee har'a waggaa 5ffaa isaati jechuudha. Waggaa 5ffaa isaatti qorqorroon isin gartan kun dhiyoo kanarra dhaabame maskoonni kun ammoo akka isin gartan kana jira jechuudha. Amma wanni isinirraa barbaannu masgiidni kun akka inni itti as ga'e yoo isin haasofne haasofamee dhumu jechuudha guyyaa har'aa kana.
akka shayii reefna dura kaasee lafti nu jala jirtu tun dhagaa harmaataa liishoo kana godhu kana gurmuudhaan hawaasni keenya gaaraa guuree qorqorroo nu gubba caayaa taatee argamtu tana dargaggeessa ijoollee magaalaa Roggeetiif as jidduu waan lafa ganna qabee gurguramu jechuudha. Carqii irraa eegalee hanga soogiddaatti gurguraniitu qarshii takkaan 10,000 walitti buusee qorqorroo tana guutuu masjiidaan uffise jechuudha. Feerroo masjiida kana keessa jirtu guutuu isaa ijoollee saniitu guyyaa 30 magaalaa Roggee yeroo dhaqan kana oolanii yeroo ol deebi'an maallaqa walitti funaananii feerroo masjiida kanaa guutuu galchan maashaallah rabbi bara keessu isaan galatoonfachuun barbaada. Kanatti aansee naggaadee Husee keessa jirtu hojjetaa mootummaa hawaasa waliigalaa guutuu warra humna isaaniitiin dalagan hundi isaanii masjiida kana sadarkaa kanaan ganii jiran. Arra ammoo nuti ani Nuuree Mahammad akka horee masjiida kanaatii fi akka barreessaa mana marii dhimma islaamaa nama Yunukeetti wanni mas dhaabbannee isin gaafachaa jirru hawaasa keenya biyya keessaa biyya alaa jirtan. Masjiidni kun lafti isaa akka jirtu kana jira. Maskoota kana wanni imma mukatti carreef soomana kana akka reefu sheemaan mana dura kaasee masjiida kana keessatti namni guuteeti alabbee salaatee sababa kanaaf jecha amma lafuma tanarratti namni miinxaafa isaa waan qabu fidatee haa salaatu jenneeti akka saree fi wanni adda addaan seenne muka kanaan carree hawaasa itti ol baasuuf guyyaa kaleelaa xaragaa ollee amma nuti namni rabbiin laaffiseef ka jannata barbaadu ka rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amanee jiru masjiida kana asiin booda nu bira dhaabbata asiin booda waan jiru nu gargaartanii maskootaa fi ulaa kanatti naquu afata isaa danda'u indoom hanga ruumii hanga minaaraatti waan baay'ee waan nu barbaachisuuf jecha akkaawuntii fuula kanarratti isinii barreessinu irratti waan dandeettii teessanii xiqqoo jettanii tuffatinaa guddoo jettanii hin sodaatinaa akka nu deeggartanii masjiida kana wajjin xumurru maqaa rabbiitii fi maqaa ulamaa fi horee masjiida aanaa Mulkee magaalaa Husee masjiidul Nuur kanaan isin gaafannaa jechuu barbaadeeti. Wabillahi tawfiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya jaalatamoo ergaa ulamaa'onni keenya wal duraa duubaan dhaammatan kanagaa namni rabbii tokkichaa fi guyyaa qiyaamaatti amantan hundi keessanuu hojiirra oolchitanii akkaawuntii arma jalatti barreessine kana irratti akka baankii Khaaliqaa keessa kaayyattan maqaa rabbiitiin isin gaafanna. Kutaa lammaffaan masjiida kanaa kan hanga ammaatti daawwattan kana tureetiin qopheessee dhiyeessuudhaan hanka isinii waliin ture Muhammad Ahmadi. Torban yoo rabbi jee qophii wal fakkaataa biraatiin hanga walitti deebinutti arraaf gama kiyyaan nagayaatti. Siyaa ga'u ergaan koo hunda hilmaan namaa.